Kabajamtootaaf daawwattoota TV daandii jireenyaa nagaaniif araarri waaqayyoo isiniifa ta'u. Akkuma torbee darbe mata duree haaraa qabadhee isiniif dhiyaadhee har'as mata duree haaraa ergaa keessan ergaa yeroo qabadhee waaqayyoos na gargaaree fuuldura keessan dhaabadheen jira. Hojii adda addaa hojjetaa kan jirtan hojii keessan hundumaa dhiiftanii teessanii isa jireenya namaaf kennu. Isa lafa namni itti kufe haala namni keessa jiru keessaa harkisee isa nama baasu teessanii sagalee waaqayyoo ayyaataan na wajjin akka dhaggeeffattan jaalala gooftaatiin isin anaffeera. Nooraa taati sagalee waaqayyoo wajjin hin dhageenya. Waaqayyoo isinitti dubbata. Ammas kan kootii waan isinitti dubbadhu hin qabu. Jecha waaqayyoo garuu isiniif waan dubbadhu hin qaba gatii ta'eef biyya keessaaf biyya alaa teessanii sagalee kana dhaggeeffataa kan jirtan. Taatii ayyaataan na dhaggeeffadhaa. Mee ergan dubbisee booda waaqayyoon kadhanneetu hin jalqabna jechuudha. Zakkaariyaas boqonnaa 12 lakkoofsa 1 kaasee nan dubbisa akkeedha. Kanan irratti xiyyeeffadhu lakkoofsa 3 irratti xiyyeeffadhachuudha. Dubbiin waaqayyoo waa'ee Israa'eliif dubbatee kanatti fufee jira. Waaqayyoonni waaqota diriirse inni hundee lafaa kaa'e. Inni hafuura namaa keessatti uume. Ani kunoo Yerusaalemiin xoofoo saba naannoo ishee jiran hundumaa gatantarsiistu nan godha. Yommuu Yerusaalem marfamtu Yihudaanis akkasuma marfamti. Yeroo sabni lafarraa hundinuu Yerusaalem irratti walitti qabaman ani immoo akka dhagaa ulfaataa ishee nan godha. Warri ishee garagalchuu yaalan hundinuu hin caccabu. Guyyaa sanatti ani fardeen hundumaa nan naasisa. Abboota fardeenis isaaniis nan maraacha. Ani mana Yihudaa nan eega. Garuu ija fardeen saba sanaa hundumaa nan jaamsa. Kana na waaqayyo gooftaatu dubbate. Aameen. Yaa waaqayyoo waaqa abbaa waaqa ilmaa waaqa hafuura qulqullu sin kadhadhaa. Saatii kana fuuldura kee ta'anii sagalee kee dhaggeeffataa kan jiran maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiitiin an isaanii gadi kanan ta'e. Yaa waaqayyo ittiin kanan isaan caalu cubbuu koorraan kan hafe humtuu kan hin jirre. Fuuldura saba kee dhaabbadhee sagalee kee dubbachuu kan hin dandeenye. Dubbachiisuudhaaf hafuurri kee qulqulluun hubachiisuudhaaf hafuurri kee qulqulluun ana nama taa'ee jiruuf obboloota keenya kallattii adda addaatiin nu gargaaraa jiraniif ayyaanni kee akka baay'atu yaa waaqayyo sagaleen kee inni hafuurri kee qulqulluun nuuf hiiku hafuurri kee nu hubachiisu hafuurri kee nu barsiisu gara namoota kana akka dhufu gara koo akka dhufu barsiisaansidha. Barsiifteellee namniti barsiifte. Yaa waaqayyo gooftaa namniti yaa waaqayyo gooftaa barsiifte hin jijjiirama gatii ta'eef maqaa Yesuus gooftaan daqiiqaa kanaa ka'ee hafuurri barsiisu hafuurri hubachiisu gara obboloota koo dhufu humna obboleessa koo mormaa jiru humna obboleettii koo mormaa jiru isa jabaa maqaa keetiin dhukkuba fakkaate humna sagalee kanaan rakkoo adda addaa fakkaate humna sagalee kana dura dhaabbachuu hin danda'e haala isheen kee jirtu irratti ishee ulfeesseera. Haala inni kee jiru isa ulfeesseera. Har'aa jalqabee maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiitiin irratti isin ulfeesseera humna sagalee kanaan irratti ulfaadhaa. Maqaa Yesuus gooftaan irratti cimaa malee humna isaa gadi hin ta'inaa. Yaa waaqayyo waan nutti dubbatteef ulfaadhu. Maqaan kee ayyabbifamu maqaa gooftaa Yesuusiin. Egaa sagaleen kun akkasidha. Dubbiin waaqayyoo waa'ee Israa'eliif dubbate kanatti dhufee jira. Waaqayyo inni waaqota diriirse inni hundee lafaa kaa'e inni hafuura nama keessatti uume waa'ee Yerusaalemiif waa'ee Yihudaaf waan tokko dubbatachuudha. Waaqayyo inni bantii waaqaa diriirse inni lafa kaa'e kuni waa'ee kee waan jedhu qaba. Sagalee kana keessatti mata duree akka jedhu irratti walii wajjin ilaalla. Waaqayyo dhagaa ulfaataa si godhadheen sagalee kana irratti mata duree kenneetii walii wajjin ilaallachuudha. Dhagaa ulfaataa si godha. Isa si lolaa jiru irratti, isa si dhiibaa jiru irratti, isa gassi qabaa jiru irratti waaqayyo humna caaltee akka argamtu si godha. Kutaa kana irratti lakkoofsa 3 irratti xiyyeeffadhadheera. Dubbiin waaqayyo waa'ee Israa'eliif dubbate kanatti fufee jira. Waaqayyo inni waaqa waaqota diriirse inni hundee lafaa kaa'ee inni hafuura nama keessa kaa'edha.
Waaqayyo inni bantii waaqaa diriirse, inni hundee lafaa kaa'e, inni hafuura immoo nama keessa kaa'e, waa'ee Yerusaalemiif, waa'ee Yihudaatiif wanti inni dubbatu kanatti fufee jira jechuudha. Egaa waa'ee kee dubbataa kan jiru isa bantii waaqaa utubaa malee diriirse, isa lafa kanaa waan tokko jala kaa'u malee kaa'etu iyyuu waa'ee kee hafuura immoo nama keessa kaa'etu waa'ee kee dubbataa jechuudha. Waa'ee mana kee dubbataa jechuudha. Egaa obboleessa ko, egaa obboleettii ko, kutaa kanarratti teessanii sagalee kan dhaggeeffataa kan jirtanii waa'ee kennaa isaa jiru kun isa waaqaaf lafa uumedha jechuudha. Isa bantii waaqaa diriirse, isa lafa kana kaa'e jechuudha. Ilaa waan tokko sitti isa hafuura nama keessa kaa'etu waa'ee kee haasa'aa jechuudha. Akka jedha lakkoofsa 3 irratti yeroo sabni lafarraa hundinuu Yerusaalem irratti walitti qaban animmoo akka dhagaa ulfaataa ishee nan godha. Yeroo sabni lafarraa Yerusaalem irratti walitti qaban sabni lafarraa hundinuu Yerusaalem irratti walitti qaban animmoo dhagaa ulfaataa ishee nan godhaadha. Kakuun waaqayyo mana keef gale, kakuun waaqayyo jireenya keef galaa dhuga. Ati ganamas ta'e galgala yeroof yeroo male fuula waaqayyo duratti yoo dhiyaatte waaqayyo sarara si rakkisaa irratti, waaqayyo sarara si yaaddessaa irratti, waaqayyo isa humna keen ol ta'e kanarratti dhagaa ulfaataa si godha. Caaltee akka dargantu si godha. Irratti si ulfeessachuudha. Waaqayyo kakuun ni gale saba kanaafi warra marfamtee jirtu kanaafi warra qabaa jala jirtu kanaafi warra haallitti dukkanaa'e kanaafi warra rakkoo qabdu kanaaf waaqayyo jechannadha. Inni bantii waaqaa diriirse, inni lafa kaa'e kun waaqayyo wanti inni dubbate maaloodha? Inni hafuura nama keetti uume kun jecha tokko jedhu yeroo sabni lafarraa hundinuu yeroo Yerusaalem irratti walitti qabaman animmoo dhagaa ulfaataa ishee nan godhaadha. Kakuun waaqayyo isaaniif galaa jiru dhagaa ulfaataan si godhaadha. Dhagichi amma sirra yaalitu jira. Mana keerra yaalitu jira. Waldaa keerra yaalitu jira. Biyya keerras yaalitu jira. Kottu waa tokko sitti maa? Yaaliidhaan immoo nama ce'e hin argine hammarraatti. Yaaliidhaan nama milkaa'e hin argine hammarraatti. Addunyaa keessa jirru kana keessatti yaaluudhaan hin milkaa'amu. Addunyaa keessa jirru kana keessatti. Addunyaan amma keessa ta'e isinitti dubbataa jiru kana keessatti yaaliidhaan hin milkaa'amu. Yaaliidhaan isin ce'amu. Saba kana gaa saba fuula waaqayyo duratti wal ga'e kana saba waaqayyoo haasofsiifatu kana saba jecha isaa gocha isaa hundumaa waaqayyootti dhiyeessu kana saba fuula waaqayyoo duratti beekumtii qabu kana lafannitti wal ga'e kana waaqayyo argaa kan jiru kana ganamni isaa galgallisaa wal ga'iinsaa fuula waaqayyoo duratti ta'e kanaani waaqayyo jecha baay'een dubbanne. Jechi inni itti dubbate dhagaa ulfaataan godhaadha. Jechi waaqayyo jedhe dhagaa ulfaataan godha. Saba fuuldura kootti wal ga'e kana dhagaa ulfaataan godhaadha. Har'ati ganama kaachuun kee, galgala kaachuun kee, guyyaa kaachuun kee eenyuun duratti argamuufi eenyuun duratti walitti qabamuufi walitti qabama addunyaa kana keessaatti walitti kan qabaman waaqayyo dhagaa ulfaataa godha. Dhagaa ulfaata dhagicha gara galchuuf kan yaalan dhagicha gara galchuuf kan yaalaniidha. Kutaan kun dhagicha gara galchuuf kan yaalan hin caccabuudha. Dhagicha gara galchuuf kan yaalan hin caccabuudha. Amma waa tokko sitti dubbadha. Bahuu boqonnaa 14 lakkoofsa 14 irratti yoo dhaqxanii ilaaltanii waan tokko dubbata. Waaqayyo Musee fayyadu waan tokko haasa'a. Gadhuftanii kun ishee irratti yoo ilaaltan maal haasa'a waaqayyo? Maaliif iyya duwwaa taatu ka'aati gara fuulduraatti adeemaa? Har'a isin fayyisuuf immoo waan an godhu ilaalaa'edha. Gab jedhaa immoo dhaani. Fuuldura kootti gab jedhaa dhaani. Fuulla waaqayyo duratti gab jechaa kan jirtu. Waaqayyoon dura kan ta'e wal ga'iin kee barana sichaa barana situ darba baay'een darbuuf yaalii yoo godhaniyyuu karaan si dabarse eenyuun hin dabarsu karaan si ceesise eenyuun hin ceesisu namoonni baay'een garuu yaaliidhaan deemuu danda'u yaaliidhaan eenyuyyuu galman ga'u hin yaallakkuma jiraachuu danda'u sabni Israa'el jecha Museen faan jecha waaqayyo dhaga'anii. Isa booddeedha yaaddessu dhiisanii isa dura isaaniitti isaa yaaddessu dhiisanii Fariyoon boodaa isaan hordofa
galaanni dura isaaniitti isaa yaaddessa. Haa ta'uyyuu malee Museen sabicha fuudhee ka'ee fuulduratti gaafa deemu utuu harka keessaa qabanii hin iyyan jedhee Waaqayyo isa siiyyisiisu leebakee kanarra bu'u sennaan uleen gaafarra bu'u galaanni addaan cite. Haalleluuyyaa sittan dubbadha boleessa ko. Innis yaaddessaa jiru baran addaan cita. Namoonni baay'een karaatti darbite darbuudhaaf yaalii godhu garuu hin danda'amu. Yaaliidhaan miti wantichi. Ati yoo si yaalanis si hin danda'ani. Si miidhuuf yoo yaalan, si ajjeesuuf yoo yaalan, si dura goruuf yoo yaalan, eenyumtu yaaliidhaan hin milkoofne gatii ta'eef addunyaa kana keessatti min yaaliidhaan kan milkaa'an addunyaa kana keessatti kadhataan milkaa'u. Addunyaa kana keessatti jechaan milkaa'u jecha Waaqayyootiin milkaa'u malee yaaliidhaan hin milkaa'amu. Addunyaa nuti keessa jirru kana kadhataafi dubbisuuf sagalee Waaqayyoo dubbisuudhaafi addunyaa kana keessatti gadi jechuudhaaf addunyaa kana keessatti Waaqayyoo wajjin walii galuutu nama ceesisa malee yaaliidhaan min kan ce'ani. Kutaa kana irratti akkuma Waaqayyootti dubbate sabichin ce'e. Waaqayyoos galaana haddaaniree keenyan godheetu garasiif garanatti bishaanni keenyan ta'a galaanni keenyan ta'e garasiif garanatti girgiddaa ta'e isaan ceesise. Inni gadiis hin dhaabbate inni oliis hin dhaabbate sabni jecha qaban hin ce'ani. Sabni galamniif galgalli isaanii fuuldura Waaqayyootti wal ga'u wal ga'iin isaanii Waaqayyoon duratti kan ta'e. Wal ga'iin isaanii ajjeesuuf kan hin taane. Wal ga'iin isaanii cabsuuf kan hin taane. Walitti qabamni isaanii miidhuuf kan hin taane. Gidduutti Waaqayyoon argama gatii ta'eef saba jechaan ba'ee saba fuula Waaqa irratti wal ga'e kana gaafa ceesisu akka sedhani warri booda isaaniittiin isaan hordofan nus hin yaallaadhani. Nus hin yaalla kaaneedhan. Karaan jala dabarse kuni nuni sun dabarsa taa'edhan. Karaan si dabarse eenyuun hin dabarsu. Galaanni siin dabarse eenyuun hin dabarsu. Ilaale abidjitti keessa dabarte eenyuun hin dabarsu. Egaa waan tokko sitti dubbadhaa dhaggeeffadhu. Hin yaallaadhani. Kutaa koo kanarratti Zakkaariyaas boqonnaa 12 lakkoofsa 3 irratti dhagicha garagalchuuf kan yaalan hin caccabuudha. Dhagicha garagalchuuf kan yaalan hin caccabuudha. Na duukaa ta'e boleessa ko. Har'a yaaliidhaan waan ce'an kan itti fakkaatan, yaaliidhaan waan milkaan itti kan fakkaatan, yaaliidhaan miti milkiin, ofumaa kaachuun miti milkiin Waaqayyoon durattoo gadi jedhaniidha. Saba fuula Waaqayyoo duratti gadi jedhe, nama fuula Waaqayyoo duratti gadi jedhe, namni kamiyyuu shilleeyyoo hin qaana'u fuula Waaqayyoo dura jirta taanaan, Waaqayyoo wajjiniin walii galta taanaan, Waaqayyoo wajjin dubbachuu beekta taanaan, gaafa isaan itti nam'anne. Galaanatti gaafa isaan nam'an nus hin yaallan nu ceesisa taa karaan jara ceese kun nus hin ceesisa taadhanii gaafa isaanitti nam'an inni borootti gadhiifame inni gajjallaa jalaa sokke kinnuman jechuudha. Ilaali har'a si miidhuudhaaf kan yaalan kamiyyuu Waaqayyo sirraa geggeessa yoo amante. Waaqayyo mana kee irraa geggeessa. Karumatti darbite sanaan sirraa geggeeffamu. Isuma si dabarse sanatti isaan hin dabarsu isumaan sirraa deemu hin jedhe teessee sagalee kana dhaggeeffataa kan jirtu. Namoonni baay'een yaalamaa kan jirtan ollaadhaas hin mokkoraa kan jiran biyyichuma keessattis yaalaa kan jiran sadarkaa irra jirturraa gasi buusuuf yaalaa kan jiran si salphisuuf yaalaa kan jiran si ajjeesuuf yaalaa kan jiran. Addunyaa nuti keessa taanee lallabnu kana keessaa si baasuudhaaf yaalaa kan jiran. Fuulla argatanii yaalirra kan jiran. Fuulla argataniin adeemsarra kan jiran. Addunyaa kana keessatti yaaliidhaan hin miidhamtu ati. Addunyaa kana keessatti kadhachuudhaan. Addunyaa kana keessatti jilbeenfachuudhaan. Addunyaa kana keessatti Waaqayyo wajjin walii galuudhaan garuu moo'ichin ta'a. Egaa Waaqayyo keessatti. Kakuunni galee inni guddaan saba Yerusaalem irratti wal ga'e kana ani dhagaa ulfaataa nan godha. Dhagicha garagalchuuf kan yaalan hin caccabu. Dhagicha garagalchuuf kan yaalan hin caccabu. Amantus amanuu baattus barana ati dhagaa ulfaataa taata. Inni si miidhuuf adeemaa jiru garuu hin caccaba. Addunyaa kana keessatti
baayye tumi dame sirra gala baayye tumi dame sirra sokka addunya nu tikesa jirru kana kesetti sirra baayye tu caccaba na dagge faddu ergan kun erga yeroti addunya kana kesetti namni baayye en sirra caccabe akashadaka dagi chagargal chuf khayalan in caccab waqayyu silaka kun ni gale agaul fatan godal sabako kana agaul fatan godal agaul fata egai wato ko sitrubadda bokonna ku de jamari ko si yodo bibtani la ko sa diret dubartoni gara wala gofta yesus sit de mansuni imma birriti fi waqi yoi sassata ki angal humna sani garu waqatan malif humna sani ti male dagansu wangaran galletti bakkat ofi gara galchu yalan garu ofi gafa gara galchuuf yaalani itti darbani karaa jalqabani gungummii keessa galan yaaliin gungumtuu nama godha ofii keetis hin yaallatin warris yaalanis hin danda'an ofii keetis hin yaalin gara galchuuf hin yaalin dhiibuuf hin yaalin cabsuuf hin yaalin buqqisuuf hin yaalin yoonni buqqise deebi'ee kan hin lannetu jira harkisaa buqqiseennaan sirratti hin latu gatii ta'eef ofii kee yaalin dubartoonni suni humni keenya humna dubartiiti humni keenya humna dubartiiti eenyutu dhagicha hangana ga'u sana giraamaan gatii beekaniif ulfaatina isaa gatii beekaniif yaaddoo sammu ulfa sammuutti ta'e sittani maa dhaggeeffadhu ofii keeti yaaluuf adeemaa kan jirtu ulfa sammuu sitti ta'e kan jirtu waaqayyo siin irratti ulfeessaa dhiisi yaalii kee keessaa bahi atis yoo yaalamte hin danda'amtu atis yoo yaalte immoo dhaggeeffadhu sittani maa hin dandeessu. Kadhataan malee hin dandeessu amantiidhaan fuula waaqayyoo jilbeenfatte malee waaqayyoo wajjii yoo walii galte malee ati si yaalin yoo si yaalanis hin danda'an baay'ee si yaalaa jiru garuu yoo si yaalanis hin danda'an ati si yaalin dubartoonni sun yaalin gaafa isaan achi ga'ani dhagicha ani ofirraan galagalcha sasinnaa qusattan kana ani hin qusanne ani ofirraa galagalchuu nan danda'a dhegooftaan koo ofirraa galagalchee ka'eera. Oduun saayyuu immoo galiilaa dhagaamanan dargaggeessu uffata adii qaanqeeffatu achi keessaa ol ba'ee misiraachootti dubbate egaa waan tokko sitti dubbadha obboleessa ko teessee sagalee kana dhaggeeffataa kan jirtu elaa dhagaa ulfaataa si godha waaqayyo barana si ulfeessa isa humna na caala jettu irratti humna si caalchisa akkasa dhagaa ani abboota fardeenii nan maraacha ija abboota fardeenii nan jaamsaa. Nannaasisa jedha amantus amanuu baattus barana waaqayyo mandara diina keenaasisaa jira barana waaqayyo warra si miidhuuf deeman warra si duukaa fiigan sana naasisaa jira hin maraacha baay'ee sirraa maraata barana dhimma kee baay'ee maraata gatii si dadhabaniif hin maraatu yaalanii gaafa si dadhaban hin maraachuun isaanii nafu deemanii gaafa dadhaban maraachuun isaanii nafu. Yaaliin isaanii galma ga'u gaafa didu maraachuu isaanii nafu dhaggeeffadhu biyya keessaaf alaa teessanii sagalee kana dhaggeeffataa kan jirtan waan maraateetu sirraa maraata malee waaqayyo siin diina kee irratti dhagaa ulfaataa si godha gaafa sana immoo warri si yaaluu dhufan gara galchuuf warra deeman sun gaafa si dadhaban hin maraatu kutaa kana irratti akka jedha yeroo sabni lafarraa hundinuu Yerusaalem irratti walitti qabamu ani immoo akka dhagaa ulfaataa ishee nan godha warri see gara galchuu yaalan. Hundi nuun caccabu guyyaa sanatti abboota fardeenii isaanii nan naasisa abboota fardeenii isaanii nan maraacha ani guyyaa sanatti ani dhagaa waaqayyoodha ani kan jedhu abboota fardeenii isaanii nan naasisa ija abboota fardeenii isaaniis nan jaamsa egaa waaqayyo barana yaalanii yaalanii gaafa si dadhaban yaalanii yaalanii gaafa si dadhaban. Si ajjeesuuf gaafa dadhaban si cabsuu gaafa dadhaban karaa sitti cufuu gaafa dadhaban barana hin maraatu waaqayyo dirree tamma keessa jirtu keessaa kan inni ittiin diina kee galchu maraannaadhaan gasha addunyaa amma keessa jirtu keessatti yaaliidhaan sin danda'an gatii ta'eef ati kadhataan nama diina isaa irratti ulfaatu waaqayyo si godheera gatii ta'eef har'aa jalqabee warri si yaalan kun. Mana kee warri yaalan kun jireenya kee warri yaalan kun maatii kee warri yaalan kun guyyaa har'aati jalqabanii maraannaan diricha keessaa galu
teessanii sagalee kana dhaggeeffataa kan jirtan torbee mata duree biraatii walitti deebina. Waaqayyoon koo guddaa godhee sin eebbisu. Anis baay'een sin jaalladha. Baay'een sin kabaja. Lafa jirtanitti isiniifan kadhadha. Waaqayyo immoo rakkoo isin keessa jirtan kamiinuu keessaa akka inni sin baasu nan amana. Sagaleen kun immoo jireenya keessa irratti hojjeta. Isiniif danda'ama taanaan gara goree kottaa dinqii hojii harka waaqayyoo ilaalaa. Goree irratti naafni fayyaa jira. Maraatuun fayyaa jira. Akkasuma hidhaa seexanaarraa namni hiikamaa jira. Kottaa nu wajjin hojjechuu kan barbaaddan hojiin kun nama gaafata. Birriin waaqayyoo nama. Warqiin waaqayyoo nama gatii ta'eef nu wajjin hojjechuu kan barbaaddan foddaa televizyiinii keenyaa irratti kan argitan kanaan nu cina dhaabbachuu hin dandeessu. Biyya keessaaf alaa teessanii yaada nu kennaa kan turtan ammas immoo isin biraa kan eegnu kallattii hundumaan nu cina dhaabbadhaa. Hojiin waaqayyoo biyya keessaaf ala taa'uun hin daangeffamu gatii ta'eef qabeenya keessaniin waaqayyoof hojjedhaa. Namoota qabeenya isaaniitiin hojjetan if waamicha goona nu wajjin hojjedhaa. Waamicha keenya isa guddaadha. Obboleessa keenya naatii fi obboleessa keenya Fiqiruu waaqayyo guddaa godhee isaana eebbisu kan eebbaa ta'a. Eebbifamaa. Ayyaanni waaqayyo isin biratti taafu torbee mata duree biraatii walitti deebina. Isinan jaalladha. Horaa bula. Waaqayyo maal irraa akkas baay'isees asumaan dhugaa baay'ee. Achi qoricha kanaa mana akkamitti naa kennama qorichi kun. Qorichi kun diimaadhaa fi adiidha. Inni adiin sun na lukkuusa. Inni diimaan kun gaafa biqiin sun tasuma baqqaatan kun maqaa ofii ni godha. Achi maraatti baqqaan aan jedhamu godhaan kun kunisaa dhufan kunis baqqa dhukkuboon kan baay'ee mana irratti jibban. Achi gaggaana jeeqama. Gaafa nan dhiqeen sun diimaan kun na dhukkubsaa jechuudha. Inni adii kun na dhukkubsa. Achi kanarraa gaafa baadhee dhufu of eessummaatti qoricha kanaa irratti naaf araddaa akkaan qoricha kana dhiisuu hin jedhe waggaa saddeetiif jiraate qoricha kana dhiisuudha. Achi bakka wantoota achi narraa siqatee hin jiru. Eddaan immoo qoricha kanatti dhiqimsu duraan immoo namni deemineessi warra karaa qoomsanii kanarra deemee soomsanuutti dhaanaan jedhanii lollaadhumarraa. Achi asin dhufee. Dhiigna faanii funyaan inni nabaa ture asumatti fayyeen gale. Achi amma immoo qoricha kana torbanarraa gaafa fuudhee dhufu fayyuun barbaaddu naan jettan. Ishinan fayyaan jedhe qoricha kanatti kun adda torbanarraati itti deebi'ee kan saba. Fayyuu tokkochuun. Mutu sitti dhagahamaa hin jiru. Kana tolfadhaaf waa qabuunii waaqayyoon akkasaa yeroo hundumaa nama qorichaan jiraatu waaqayyoo akkasitti fayyisee dabalaatu waaqayyoo galateeffadhaa. Amma fayyitee nagaa argachuudha. Nagaan naqee waaqayyo si wajjin haa ta'u. Galateeffadhaa harka keessa walitti rukutaa amma sirrii deemaatii waaqayyoo galateeffadhaa. Jajjabdaa waaqayyoon jajjabdaa namni kamiyyaa galateeffatu maaliif jennaani sattoolee nama fayyisu waaqayyoon sattoolee nama gargaaru waaqayyoon eebbifnu. Nagaa waaqayyootti nagee bulutti. Maqaan kun Taamiruu Bosaraati. Wanta inni dhugamoo mana akka mi'attuu bu'ee mattuutti dadhabamee homaa dhaqee jimaata dhaqeessanii qidaamee mana akka mi'asii goree dhaqee jechaatu mana kana guutee baate. Gaafa seenaa guutee baate argaa jedhu waldaa waaquma dhaqee dhaqee horii itti gatii baqatan muti mana waaqumee kan dhaqanii akkasiin birrii nama dhukkaadhumee. Dhiisiiti mana waldaa waaquma dhaqee jedhu. Jennaan qidaamee sana manatti galee sanbata deebi'eeru. Sanbata deebi'eeru beekan dhugaa tolchee jechuudha. Namni kudha sadii dhukkubaa qabatanii jechuudha. Achi abbaa jedhamee paaster waaquma dhukaasan. Dhukaasan eegale jennaan majammaraa natti ka'anii. Akkamsi godhaa abbaa jennaan dhiigana tuksiisaa waggaamee kanarra ture tuufee dadhabee
Hallelujah.